yotakka Itiyoophiyaa yotakka TPLF yotakka Amaara fakkaatte qabsooftu OBDO sabboonummaa dhabama godhuudhaaf hojjetu ture duraanu beekamaadha. Naftanyaan ana kajedus uumamee jira yeroo amma akkamitti ilaaltani isin kana? Nama miliyoonatti laakkaa'amu biyyatti qalame kana kaqale naftanyaadha. Harka isaanii asii gadi gadi unoon ta'in asii gadi dhiigatti irbanii dhiiga keenna dhuganii lafee keenna cabsan. Tokkummaa Itiyoophiyaa ka diigu ilaalcha naftanyummaati malee sabboonummaadha miti. Ilaalchi federaalizimii diigu bal'inaan diigamuu qabas jedhaniyyu. Diigamuu qaba qophii gugurdaan akka jirus hin shakkina. Jarman keessatti waa'ee Hitler yoo kadhaadhessitu taate maniidhaatitti si darban. Amma ifatti ba'ee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kunu. Biyyan qabdanii Itiyoophiyaa alaabaa takkitti alaabaa Minilik. Itiyoophiyaan isaan yaadan Itiyoophiyaa afaan Amaaraa keessatti dubbatamu. Qedada'u shinti beetii dibbat jedhaa turan. Birhaanuu Naggaa gimboota sabaatti ka ijaaree fi Itiyoophiyaan ka Oromoo lamaa daannoo jedhe. Itiyoophiyaan isaan yaadanii fi Itiyoophiyaan yaadnu tokkoo miti jechuudha. The fundamentals of the constitution of federal democratic Ethiopia yoo tuqame biyyi tun yookiin bittinnofti yookiin jeequmsa addaan hin cinne ka bara dheeraattu itti fufu. Mi'am Oromoo fi Itiyoophiyaa maaltu wal dhabsiise maaltu araarsuu danda'a? Anatu si beeka. So kun ilaalchi kun sirriidha mitiidha. Rakkoon OPDO natti mi'oo jette uuf hin taane. OPDO'n yoo takka Itiyoophiyaa yoo takka TPLF yoo takka Amaara fakkaatte qabsoofti. OPDO'n Oromoo taate qorqabli qalbii Oromootiin uf taate sabboonummaa Oromootti amantee kana ciniintee qabattee Itiyoophiyaa ijaaruudhaaf hin qabsoofne. Isinillee yoo keessa turtan akkasuma turtan jechuudha. I was trying yaalii godhaa ture. Tokko diinummaan narratti ka'aa ture kan dhiphummaadhaan qoratamaa ture. I was trying. Namoonni amma jiranillee wanna kana yaalii godhanii cinatti ka dhiibaman hedduutu jira. Ammayyuu. So rakkoon Oromoodhaa rakkoon OPDO'dhaa tokko asi. OPDO sabboonummaa dhabama godhuudhaaf hojjetu ture. Duraanuu beekamaadha. Sabboonummaa balleessu jechuun mirga uummataa dhiituu jechuudha. Mirga uummataa akka daamxootti irra deemuu jechuudha. Sabboonummaan waan biraati miti. Kun namni meeqa warraaqsi bara 74 Nugusa Haayila Sillaasee kuffise warraaqsonni 23 hangasii as iskeeliin isaa xiqqaa ta'u malee kan 91 akka lakkoofsa Awurooppaatti warri kaabaa lolee dhufee mootummaa jiksee sirna biraa ijaare sirna federaalizimii kana ijaare kun hundi keessatti namni dhume lakkoofameen dhume. Kun hundi ka dhumeef sirna ol'aantummaa gita bittaatii fi ol'aantummaa saba tokkoo dhabama godhuuf. Naftanyaan ana ka jedhus uumamee jira yeroo amma akkamitti ilaaltan isin kana? Tokkummaa jennu san ka diigu waan akkanaa kana. Gara mirga hiree ofiif murteeffachuu hanga fottoquutti ka jedhu san garasitti kan oof dhimma akkanaa kana. Dhimma ilaalcha akkanaa kana. Ilaalcha hamaa, ilaalcha baay'ee duubatti hafa. Ilaalcha walqixxummaa. Sabaatiif ilma namaatti ittiin amanu. Walqixxummaa sabaa eegan fudhanne walqixxummaa ilma namaas hin fudhatu. Nuu waa'ee ilaalcha nama tokkoo jedhaniini waa'ee nama dhuunfaa jedhaniini ilaalcha sabaa ergan fudhati oorradii an Oromoo ta'uudhaan yookiin an Guraagee ta'uudhaan yookiin an Sidaama ta'uudhaan yookiin an Affaar ta'uudhaan gad xiqqeessee na laala jechuudha. Akka nama dhuunfattis. Bulchiinsi naannoo Amaaraa keessa namoonni gugurdaan jiran hundi odoon qaanawiin odoon saalfatiin dubbatan. Naftanyummaa jechuun biyya nama jeenosaayidiidhaan nama miliyoonatti laakkaa'amu biyyatti qalame kana kaqale naftanyaadha. Kun seera addunyaatti illee gaafatamuu qaba. Biyyi tun illee yookaan sirreef taate seeranis gaafatamuu qaban. Fedhii kana warra tarkaanfachiisu jiru. Warra baranne jedhu. Warra seenaa abboota keennaa deebifna jedhu. Warra seenaa abboota keennaa eegna jedhu. Seenaa xuraawaa kana. Seenaa gaarii keessaa guuratanii haa eegan rakkoon qabu. Sanirratti falmii tokkoon qabu. Seenaa isaaniillee haalu fi miti. Seenaan xuraawaan isaaniif gaarii ture nuuf xuraawaa ture kadhiigan xuraawa. Harka isaanii asii gadi gadi unoon ta'in asii gadi dhiigatti irbanii dhiiga keenna dhuganii lafee keenna cabsan. Kuni
xuraawaadha seenaa kanaan fudhannu seenaa waliinitii miti seenaa walitti nu dhiyeessu miti seenaan kun haasirraa'udha beekan oromoo kan kadhatu kan akkuma namoonni adda addaa dubbatan jedhamutti oromoon kadhataa jiram biyya tana walqixxummaadhaan haa bulluu jedhee kadhataa jiram odoo finqiluu qabu kadhataa jiram garuu ka dhiibee kadhaa kanallee tuffatee gara biraatitti nu oofu adda jira so kun ilaalchi kun sirriidha mitiidha. Sabboonummaan Itoophiyaa diigaa warra jedhantu jiru akkasitti yoo deeme isin immoo faallaa kanaati wantoonni kun lamaan akkamitti ilaaltanne sabboonummaan Itoophiyaa ijaaruun ni danda'ama? Tokkummaa Itoophiyaa ka diigu ilaalcha naftanyummaati malee sabboonummaadha miti. Sabboonummaan odoo diigee waggaa 27 addawaawiin duraanii bulche maaliif gaaffii seseeshiniin kaasin gaaffii fottoquu maaliif hin kaasin rakkoon jiru maalinni rakkoon jiru ilaalcha kanatu amma deebi'ee akka harawaatti inumaa'u gara demokiraasii gara warra waan wal nuqixxeessuu gara jidduu lafa jidduutitti dhufuurra inumaa'u ekstiriim raayit ta'anii biyya tana nutu bulchuu qaba nuun malti nuun ala biyyi tun biyyaa miti nafxanyaa naanaa egaa nafxanyaa naanaa jedhe ka harka muree fi ka harma mure isaan jechuu ofirratti ragaa ba'aa jiru jechuudha kuni akkamitti walitti nu dhiyeessaadha biyya diiguu jechuun kana malee biyya diiguun afaan kiyyaan mari'adhee afaan kiyyaan baradhee gaafa OBN reediyoo Itoophiyaatiif reediyoo Oromootiif televizyiinii Oromoo ijaaruuf deemnu bara shakkii akkanaatu ka'a yoo televizyiiniin afaan Oromoo ijaarame jiraami televizyiiniin Itoophiyaa waan gadi bu'u waan namni tokko isan dhageenye godhanii ilaalu jira gaafa qubee afaan Oromootiin nu barreessin qubee afaan Oromootiin barreessun Itoophiyaa diiguudha jedhamee yaadamu Itoophiyaan garuu diigamte hin jirtu qubee afaan Oromootiin waan barreeffamteef waan barreessineef. Birhaanuu Naggaa ani Gimboota 7tti ka ijaaree fi Itoophiyaan ka Oromoo lamaa daannoo jedhe. Itoophiyaan isaan yaadanii fi Itoophiyaan nu yaadnu tokkoo miti jechuudha. Oromoon Itoophiyaa inni ijaaruu barbaadu sabaaf sablammiin biyya tana qixa ta'anii gaaffii tokko malee pirikoondishinii tokko malee. Tokko ta'anii qabeenya ofii naannoo ofii dhibbaaf dhibbatti otonoomii ta'an otonoomas ta'anii bulchanii wanna achirraa hafe waan federaalaa immoo qooda hojiidhaa mootummaa federaalaa mootummaa jiddu galeessatiif kennanii akkasitti waliin mootummaa isaan to'atan mootummaa gubbaarraa gadi nama to'atu osoo hin ta'in mootummaa asii federaal istaayitoonni to'atantu ijaaramuu qaba akka mootummaa Swiizerlaand. Mi'a Oromoo fi Itoophiyaa maaltu wal dhabsiisee maaltu araarsuu danda'a? Anatu si beeka biyya hin qabduudha biyyi kee asii mitiidha baariin gama ceetiitiin nutti dhufteedha biyya hin qabdu biyyi kun biyya keenna ifatti duraan keessa keessan waan nu kitaaba irratti dubbifne warri isin dura waan kitaaba irratti dubbifne suuta jenneetiin daballetti himna amma ifatti ba'ee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kunu. Biyya hin qabdanii biyyi kun keessaniimi Finfinneen teessaniimi maqaan Finfinnee jedhamu hin jiru bararaa ka jedhamutu jira Oromiyaa wanni jedhamu hin jiru Jarmanootatu maqaa kana isinii kenne Oromoo ka jedhamu illee hin beeynu biyya hin qabdanii nama fi ilaalchi akkanaa biyya Itoophiyaa keessatti oduu tarkaanfamu Ameerikaa keessatti jechoota fi ilaalchoota dhoogamaniitu jiru. Jarman keessatti waa'ee Hiitler yoo kadhaadhessitu taate maniidhaatitti si darban mootummaan Jarmanii Hiitler garuu Jarmani sanyiin isa. Biyyoota adda addaa keessatti daangaatu jira as daangaan itti godhamuu dhabee duulli hamaan nurratti adeemsifamaa jira yeroo ammaa kana. Maaltu walitti araarsuu danda'a gara fuulduraa? Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa alaabaa takkitti alaabaa Minilik. Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa afaan Amaaraa keessatti dubbatamu. Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa aadaa isaanii qorqalbii isaanii
sammu isani ilalcha isani tarkan fachiftu muzika isani wonne hund walallin jede jira wogga afurtami shan mu afurtami jahdur maybe shan tamayunta Fundamentals of the Constitution of Federal Democratic Ethiopia yotukam biyitun yokin bitinofti yokin jequmsa addan cinne kabara dira tuttifuf isinama akana madunfa tokotti hera kana walqabate hera kana kessa oso qarrar gattani ke wonnin feen yokan kessa bahu qabayettan kami percenti jata mission her motumma hojirrenol akabarri famiselit hojirrenol wanti kokof ittifayedan ihadik dogongoro guddara watejir tokko yeramotuma gara kutennan irojir olchu dadabu ufi yu chapsu ufu maysati chapsatur qededaw shintibeti dibbet jedatur shakkin tokun dogongoro kun badida kun badirra watan so kanaf yeramotuma wonna bae kara ugesati lelalame da bulin siyasa stakeholder warri kesa qoda fudanna qaban hundi sanitu odontuffad tokko gare gudda qaba tokko gare tikka qaba mali odonjin namnu hundinu referendumin irat adims famu qab wonne motu qamun qamni motu fundamentals of the law kata emojir inni tu qamun qab mali inni menu tu dande bayed mirga sabaf sablemi unconditionally egamu qab mirgi walqittumma amanti unconditionally egamuka walqittumma namanti aminju inju amma federalism indi game de warra iyajiru kesa to ko tplf maqaletti federalism ibarar rajedani hunde wal taji federalisto to litti qabaturan dugamatti san federalism bararuni dendo federalism enu to dig federalism nu hundu yu bararu qam nu hund ken sabaf sablamin cunqurfam tota sirna dabran ba iraq esati dabarri hund kenayu federalism ka tplf qofaf mi tplf yo an moqofatu lala an matu abada anatu umi gay gudda qaban baye ratti wari gamani juru baye ratti qabsani juru e gabiye galani biyo lakka e gagalani bodas ratto jetani juru garu hojirren olchine gutumat in demokratisine ufi saniti qabatani kanamitti sudachisan male hojirren olchine gadil lakifni mirga asimber motumman nanno oromia finfinne mekes jirami numaqofa bar finfinne kes kata asini her motumasi kenna garumo karawa jira dawaiti mirga sirrafudat siajeji unqab dangan kenna muqab dangan sararami dangan kun hojjeta muqab partin badalina federalism cipsa jira sabdene summa kanarati mi dainge setani yadani sinakana mudum fat akoli galatit ifatt media afan amaratin dabru fm radio kabiya ala kabiya kesa televizhini dunfa televizhini motumananno amara including televizhini ethiopia ebs akoli galat radio fana ka ihadigmata isa ijare odona fi radio fana fi televizhini waltan ka isa ijaran kuni hund falla federalism idubata yero amaka falla federalism idubata ilalchi federalism digu ballinan digamu qabas jedaniyu digamu qaba qopi gugurdan akajirusi hinshakkit malakata embeinu male kun sirrimiti jedi amanan kuni garimiti jedi aman namonni dalonni dabran kawarraq sabara dibakuda sagal turbatami afur okin jaatami ja ak etiopiyaatti namni meqatam dume isabodalle namni meqatam gize dergi dume ammas qabso oromo kessatti skadun warana ertiraati fi warana tigray kessatti namnidun ammalle qerro sochi kessu qerro kessatti namnidun kuni hundi marate timiti kadun mirgafal me walqittu mafal walaqittofnu walina jiranu jechu yerobayam arsan kafalame qerron kun hawasni arsa kafalet ga baqanna ranamot heddu de bisejira
arsa ummata kanatin asgaltani yo siyasa lakim barbadu gahe ki yawan isin ra'e gamu akamutanno qabdanin isun kun ufjalatun tau laki finjalanni mali fi gafara kon umme birabaqata gafa isan immo isin bili som sande bitani yo galtani jirenna kesaniti senta wonni kun walin ditu ani waye baqachu kiya akata tidirqame wa mati kiya ragay wan personally um fadan naragay biyetan kesat wanna media latti ini min lejir yero wan egat so kan hunda arranu fi mun dandesan ndando OPD on yotakka TPLF yotakka amara fakkatte qabsoft OPD sabonuma abama godu da fojjetu tur duranu bekama naftanyan ana kajedus umame jira yero amma akamti laltani singan nema miliona tilakamu biyetti qalame kana ka qale naftanyad harka isani hazi gadi gadu nontein asi gadi igatti irbani diga ken dugani lafe ken cabsa tokkuma ethiopia kadigu ilalcha naftanyu mati male sabonuma damit ilalchi federalizmi digu ballinan digamu qabas jedaniyu digamu qaba qopi gugurdana kajirusi hishakki german kesatti why hitler yo kadade sutate manidati tisidarban amma ifatti baye media ratti gerrere isinitti majira kuno diyan qabdani ethiopia alaba takitti alaba minilik ethiopia nisayan ethiopia afan amara kesatti dubbato qededaw shintbeti dibbet jedatura ብርሃኑ ነጋ ግንቦት 7 ከኢጃሬፊ ኢትዮጵያን ከኦሮሞ ለማዳን ነው ጀት ኢትዮጵያን ኢሳያዳኒፊ ኢትዮጵያን ኒያን ተኮብት ይጨጩ ዘ ፈንዳሜንታልስ ኦፍ ዘ ኮንስቲቱሽን ኦፍ ፌደራል ዲሞክራቲክ ኢትዮጵያ ዮቱቀም ቢይቱን ዮኪን ቢትነፍቲ ዮኪን ጄቁምሰ አዳን ጭን ከበረዴራቱ ትፉ ሚያም ኦሮሞ ፊ ኢትዮጵያ ማልቱ ወልደብሲ ሴ ማልቱ አራርሱ ደንዳ አናቱ ሲቤከ ሶኩን ኢላልችኩን ሲሪዳ ቢቲ rakkono OPD on attimiyojet ufintan enutate kapsot OPD on yotakka Ethiopia yotakka TPLF yotakka amara fakkatte kapsoft OPD on oromotate qorqabli qalbi oromotin uftate sabonuma oromot amante kanachininte qabatte Ethiopia jaruda fi kapsoft isinille yoke saturten akasuma turten jech I was trying yali gudatur tokko dinumman narat qature kan dipumma dan qorata matur I was trying namun amma jiranille wanna kana yali gudani cinat kadibaman hiddut ji ammayu so rakkon oromoda rakkon opidioda tokko asi opidio sabonumma abama godu da fojjetu tur duranu bekamal sabonumma ballesu jechun mirga ummata itu jechun mirga ummata akka damtotti irredemu jechun sabonuma wanbratimi kun namni meka warraksi baraturbatami afuri nugusa haile sillase kufise warraksoni lamasadi hangasi as sadar scaling sa tikata umale kasagaltami tokko akka lokofsa europat warri kaaba lolee dhufe mootumma jigsee sirna biraa ijaare sirna federalizimii kana ijaar kunund keessatti namni dhume laakkoomin dhu kunund ka dhumeef sirna olaantummaa gita bittaatii fi olaantummaa saba tokko dhabama godhuuf naftanyaan ana kajedus uumamee jira yeroo amma akkamitti laaltani sinkan tokkummaa jennu san kadiigu waan akkanaa kan gara mirga hiree ufiifi murteeffachuu hanga fottoquutti kajedhu san garasitti kan oof imma kanakan im ilalcha kanakan ilalcha hama ilalcha baye dubattafa ilalcha walqittumma sabatit fi ilmanamatit tin aman walqittumma sabae gamfudanne walqittumma ilmanamasin fudat nu waye ilalcha namato ko jedanimi waye namu dunfa jedanimi ilalcha sabae gamfudati already an oromo tawudan yokin an gurage tawudan yokin an sidama tawudan yokin an afar tawudan gadi qesina laala jechu akkana madun fattis bulchinsi nanno amara kes namoni gugurdan jiran hund odon qanawin odon salfatin dubbatan naftanyu ma jechuuni biya nama genocide dan nama miliona tilakamu biya tiqalame kana ka qale naftanyaa
kun seera addunyaatti illee gaafatamuu qaba. Biyyi tun illee yoo kasirreef taate seeranis gaafatamuu qaba. Fedhii kana warra tarkaanfachiisu jiru, warra baranne jiru, warra seenaa abboota keenyaa deebifna jiru, warra seenaa abboota keenyaa eegna jiru. Seenaa xuraawaa kana, seenaa gaarii keessaa guuratanii haa eegan rakkoon qabu. Sanirratti falmii tokkoon qabu. Seenaa isaanillee haaluufii miti. Seenaan xuraawaan isaaniif gaarii ture, nuuf xuraawaa ture, kadhiigan xuraawe. Harka isaanii asii gadi osoon ta'in asii gadi dhiigatti irbanii dhiiga keenya dhuganii lafee keenya cabsan. Kuni xuraawaadha. Seenaa kanaan fudhannu seenaa waliiniitii miti. Seenaa walitti nu dhiyeessu miti. Seenaan kun haasirraa oolu. Beekan Oromoo kan kadhatu kana. Akkuma namoonni adda addaa dubbatan jedhamutti Oromoon kadhataa jiraamu. Biyya tana walqixxummaadhaan haa bulluu jedhee kadhataa jiraamu. Odoo finqiluu qabu kadhataa jiraamu. Garuu kadhiibee kadhaa kanallee tuffatee gara biraatitti nu oofu adda jira. So kun ilaalchi kun sirriidha mitiidha. Sabboonummaan Itoophiyaa diigaa warra jedhantu jiru. Akkasitti yoo deeme. Isin immoo faallaa kanaati. Wantoonni kun lamaan akkamitti ilaaltanii? Sabboonummaan Itoophiyaa ijaaruun ni danda'ama? Tokkummaa Itoophiyaa ka diigu ilaalcha naftanyummaati malee sabboonummaadha miti. Sabboonummaan odoo diige waggaa 27 addawaawiin duraanii bulche. Maaliif gaaffii seseeshinii hin kaasin? Gaaffii fottoquu maaliif hin kaasin? Rakkoon jiru maalinni? Rakkoon jiru ilaalcha kanatu amma deebi'ee akka harawaatti inumaa'u gara demokiraasii, gara warra waan wal nuqixxeessu gara jidduu lafa jidduutitti dhufuurra inumaa'u ekstiriim raayit ta'anii biyya tana nutu bulchuu qaba. Nuun malti, nuun ala biyyi tun biyyaa miti, nafxanyaa nana. Egaa nafxanyaa nana jedhe ka harka muree fi ka harma mure. Isaan jechuun ofirratti ragaa ba'aa jiru jechuudha. Kun akkamitti walitti nu dhiyeessaadha? Biyya diiguu jechuun kana malee biyya diiguun afaan kiyyaan mari'adhee, afaan kiyyaan baradhee. Gaafa OBN reediyoo Itoophiyaatiif, reediyoo Oromootiif, televizyiinii Oromoo ijaaruuf deemnu bara shakkii akkanaatu ka'a. Yoo televizyiiniin afaan Oromoo ijaarame jiraami televizyiiniin Itoophiyaa waan gadi bu'u, waan namni tokko isan dhageenye godhanii ilaalu jira. Gaafa qubee afaan Oromootiin nu barreessinu, qubee afaan Oromootiin barreessun Itoophiyaa diiguudha jedhamee yaadama. Itoophiyaan garuu diigamte hin jirtu qubee afaan Oromootiin waan barreeffamteef, waan barreessineef. Birhaanuu Naggaa ani Gimboota 7 ka ijaaree fi Itoophiyaan ka Oromoo lamaa daannoo jedhe. Itoophiyaan isaan yaadanii fi Itoophiyaan nu yaadnu tokkoo miti jechuudha. Oromoon Itoophiyaa inni ijaaruu barbaadu sabaaf sablammiin biyya tana qixa ta'anii gaaffii tokko malee, pirikoondishinii tokko malee tokko ta'anii qabeenya ofii naannoo ofii dhibbaaf dhibbatti otonoomii ta'anii, otonoomas ta'anii bulchanii wanna achirraa hafe waan federaalaa immoo qooda hojiidhaa mootummaa federaalaa mootummaa jiddu galeessatiif kennanii akkasitti walii mootummaa isaan to'atan mootummaa gubbaarraa gadi nama to'atu osoo hin ta'in mootummaa asii federaal istaayitoonni to'atantu ijaaramuu qaba akka mootummaa Swiizerlaand. Mi'a Oromoo fi Itoophiyaa maaltu wal dhabsiisee maaltu araarsuu danda'a? Anatu si beeka. Biyya hin qabduudha. Biyyi kee asii mitiidha. Baariin gama ceetiitiin nutti dhufteedha. Biyya hin qabdu biyyi kun biyya keenyaa ifatti. Duraan keessa keessan waan nu kitaaba irratti dubbifne warri isin dura waan kitaaba irratti dubbifne suuta jenneetiin daballetti himna. Amma ifatti ba'ee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kunu. Biyya hin qabdanii biyyi kun keessaniimi, Finfinneen teessaniimi, maqaan Finfinnee jedhamu hin jiru, bararaa ka jedhamutu jira. Oromiyaa wanni jedhamu hin jiru, jarmanootatu maqaa kana isinii kenne, Oromoo ka jedhamu illee hin beeynu. Biyya hin qabdanii nama fi ilaalchi akkanaa biyya Itoophiyaa keessatti oduu tarkaanfamu. Ameerikaa keessatti jechoota fi ilaalchota dhoggamanitu jiru.
German kesatti why Hitler yo karade sutate manidati sidarban motumman Germany Hitler garu Germany sanyi nisa biyot addada kesat danga tujur as danga itigudamu dabe dulli hama nurata demse bamajir yero amaka mal twalit arar suden da gara ful dura Ethiopia nisaya dan Ethiopia alaba takitti alaba Minilik Ethiopia nisaya dan Ethiopia afan amara ke satti dubbatam Ethiopia nisaya dan Ethiopia ada isani qorqalbi isani sammu isani ilalchi isani tarkan fachiftu muzika isani wonne hund walallin jede jira wogga furtami shan mu furtami jahdur maybe shan tamayunta Ethiopia kasit ke isaya dan Ethiopia nuyanmu Ethiopia walqituma sabab sablamota gafito komale fudat gafito komale no question herri motuma kun tuqameena the fundamentals of the constitution of federal democratic Ethiopia yo tuqame biyitun yokin bitunofti yokin jequmsa addan cinni kabarade ratu tifuf isinama akanama dunfa tokkoti heera kana walqabate heera kana kessa oso carra argattani ke wonnin feeni okan kessa bahu qabayettan kan percenti jaata mission heer motumma hojirranol akabarri famisalit hojirranol wanti kokofet fayedam ihadik dogongora guddara watejir tokko heer motumma gara kutennan hojirr olchu daddabu ufi yu capsu ufu maysati capsatur dadaw shinti beti dibbet jeda tur shakkin to kun dogongora kun badira kun badira watan so kanaf her motuma wonna ba e kara ugesati lelalame da bulen siyasa stakeholder warri kesa qoda fudanna qaban hundi sanitu odon tuffan toko gare gudda qaba toko gare tikka qaba mali odonjin namnun tinu referendumin irrat adims famuqab wonnemmo tuqamun qamni motu fundamentals of the law kata emojir inni tuqamun qam mal inni menu tuqdan bayed mirga sabab sablemi unconditionally egamuqab mirgi walqittuma amanti unconditionally egamuqab walqittuma amanti aminju inju amma federalism indi gamede warra iyajiru kesa tokko tplf maqaletti federalizmii bararra jedani hunde waltajji federalistoota walitti qabaa turan dhugamatti isaan federalizmii bararuu ni danda'u federalizmii eenu tu diigi federalizmii nu hunduyyu bararuu qabnu nu hundi kennu sabaaf sablammiin cunqurfamtoota sirna dabran bara dheeraa keessatti dabarre hundi kennayyu federalizmii ka tplf qofaaf mi tplf yoo aanuma qofatu laalaa aanuma tu abbaadhaa anatu uumee gaye gudda qaban baye ratti wari gamani juru baye ratti qabsaani juru e gabiye galani biolakka e gagalani bodas ratto jetani juru garo hojirren olchine gutu mat in demokratie sine ufi saniti qabatani kanamitti sudachisan male hojirren olchine gadillakifni mirga asimber motumman nanno oromia finfinne mekes jirami numaqofa bar finfinne kes kata asini her motumasi kenna garu mo karawa jira dawaiti mirga sirrafudat si ajajun qab dangan kennamu qab dangan sararami dangan kun hojjetamu qab partin badalina federalizmi capsa jira sabdene summa kanarati mi dainge setani yaddani sina kanam dum fat akko legalatit ifatti media afan amaratin dabru fm radio kabiya ala kabiya kesa televizhini dumfa televizhini motumana no amara including televizhini ethiopia ebs akko ligalat radio fana ka iha digmata isa ijare odona fi radio fana fi televizhinin waltan ka isa ijare kuni hund falla federalizmi dubata yero amaka falla federalizmi dubata ilalchi federalizmi digu ballinan digamu qabas jedani yu digamu qaba qopi gugurdana ka jirusi hishakit malakata embeinu wale kun sirrimi tijede amana kuni gari mitijede aman namoonni dhaloonni dabran
kawarraq sabara libakuda sagal torbatami afur okin jaatami jaa ak Ethiopiaatti namni meqatam dume isabodalle namni meqatam gize dergi dume ammas qabso oromo kessatti skadum warana ertiraati fi warana tigray kessatti namni dume ammalle qerro sochi kessu qerro kessatti namni dume kuni hund marhate ti miti kadum nirgafal me walqittu mafal walaqittofnu walina jiranu jechu yerobayem arsan kafalame qerron kun hawasni arsa kafalet ga baqanna ranamot heddu de bisejira arsa ummata kanatin asgaltani yo siyasa lakim barbadu gahe ki wan sinra e gamu akamu tanno qabdanin isun kun ufjalatun taw laki finjalanni malifi gafara kon umme birabaqata gafa isan immo isimbili som sande bitani yo galtani jirenna kesanitti senta wonni kuni walinditu ani waye baqachu kiya akata tidirqame wa mati kiya ragay wan personali um fadan narragay biyetana kesat wanna media latti ni min lejir yero wan egat so kan hunda arra nu fi mundande san ndando ndando